Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ilmaan Oromoo bakka jirtanitti nageenyi keessan naaf haa qaqqabu, nagaa naaf ta'a. Yaa innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Akkuma beektanitti ummaan tiyya duutee jirti. Yaa rabbitti rabbii wajjin waliin muufachuun gaarii miti. Anillee sabrii godhadheen jira. Ummata Oromoo biyya adda addaa taa'anii biyya kanaallee na cinaa dhaabbatanii na jajjabeessitanillee galatoomaa, sabrii na kennitanii uftanii na biratti kofaltanii taphattanii akkan ani sammuu kiyya aara galfachiisu na gootanii an sabrii hin qabun ture. Mubaarak Musammaallee akkasumatti na galateeffadha. Hadha mana hin jiru, akka inni baheen eeggadheetiin viidiyoo hojjetaa jira. Yoo live irra hin taanellee yuutuubii kiyya irratti subscribe, like, share godhaa. Addunyaadhaan walgaa kana dhaamsan isinii dhaamuu dhufee isiniin jedha. Kan duraanuu na fidee na boochisaa waa'ee dhimma haadha tiyyaati. Dhugaa isinitti mee isin biraa galuun barbaadaa jechuudha. Mubaarik Musammaa akkuma beektanitti gaafa ummaan tiyya akka borii duututti ani ganama sana miila duwwaa magaalaa keessatti fiigaa ture. Bakkan jiruu na barbaadee na fidee natti himamee annan bareetiin jiraa. Duraanuu Rabbiin sabrii naaf kennee, silaa inni hin jiraanne rabbii gadi silaa makiinaan na nyaata. Rabbiin isallee jaartii isaallee umrii isaanii haa dheeressuu. Atuu nan tuffatiin, ilaa arraa na cinaa jiranii na kaffa'uu koo hin barbaadanii, an waa tokko ta'uu hin barbaadanii. Isaanillee du'aayii godhaa, ummaa tiyyaallee maqfiraa godhaa fi du'aayii godhaa fi wanni isin kadhadhu, ilmaan Oromoo duniyaa irratti arkamtanuu ummaa tiyyaaf du'aayii naa godhaa. Yaa akkuma beektanitti obboleessa qaba. Maamaan koo amaanaa natti gattee duutee, obboleessi kiyya anaaf quxusuudha. Yaa ana hangafa isaati. Maamaan koo dhaamsa hedduu natti dhaamtee turte, garuu waan isiin duutu natti hin fakkaanne. Isiin qoosaa fakkeessitee natti himaa turte. Yaa ni beektii jechuudha, isiin akka duutu barattee ana na gorsitee deemte. Ani immoo gorsa isii kana dhaggeeffadhee nama haadha tiyyaaf maqfiraa godhee, nama haadha tiyyaaf saddaqatee, nama haadha kiyyaaf du'aayii godhee, akka kiyyaa yetiima akka kiyyaa yoon qabaadhe guddisee isiidhaaf du'aayii gochuu malee gochuudha malee waa tokko hin qabu kana boodan siniin jedha. Yaa akkuma beektanitti eenyuun keenya iyyuu ni duuna, namni hafu hin jiru, mana eenyutu ni rukuta, eenyunuu ni du'a, kan duniyaa kanarratti hafu hin jiru jechuudha. Kana abdannee taa'uudha. Namoonni tokko tokko na aarsitanis na gubdanis ni jirtanii. Achi teessanii maal boohaa ooltii, gizee isiin fayyaas ni boossi, gizee isiin duutees ni boossinaan jettanii, rabbiin ulaa keessan hin rukutiin, ummaan keessan isin jalaa hin du'in kanan isiniin jedha. Warreen na arrabsitanis warreen na faarsitanis galatoomaa isiniin jedha. Yaa'u akkuma beektanitti obboleessa xiqqaan hin qabaa. Obboleessi kiyya xiqqaan kun anatti amaanaa kenname. Amaanaa kana immoo bakkaan gahuun qabaa. Innaa bakkaan gahuun qabaa. Yaa ummaan tiyyaa anaaf saahiba turtee, anaaf haadha turtee, anaaf gorsituu koo turtee, anaaf waa hunda kiyya turte jechuudha. Ummaan tiyyaa namni beeku ni beekaa. Ummaan tee hedduu bareedduudha naan jettanii, rabbiin jannatal firdoosiin haa qananiisu, rabbiin caffee jannataa haa afuufi isiniin jedha, rabbiin ulaa jannataa haa banuufi kanumaan kadhaaf ummaa tiyyaa. Innaa ummaan tiyyaa waan hedduu natti dhaamte, isin barumsa anarraa fudhachuu qabdanii. Social media irra baatanii kadhachuun homaa miti. Bagan kadhadhes, bagan boohes, bagan maraatuu jedhames, bagan hattuu jedhames, baga sobaa maallaqa nyaachuuf Mubaarakii wajjin jedhames jechuudha. Maaliif seetanii, dhugaan ni turti malee ni baati. Innaa yaa isin waan baay'ee naan jedhaa turtanii, namoota tokko tokko keessattuu iddirii tokko qaba ture, hafooshaa jedhama. Hafooshaa sana keessatti na beekanii, hafooshaa sana keessaan illee ni ture rakkadhee ummaatiyya waan isiin baatii baatitti birrii 100 kaffalama. Isa yoon isaanii kenne qoricha naa bita ummaatiyyaa jedheetiin kan ji'a 5 walittiin kafala jedheetiin dhiise. Achumaan keessaa na baasanii ummaan tiyya na jalaa dhukkubsattee na gargaaraa jedhee ummata Oromootti miidiyaarra ba'ee iyyennaan ni kijibdi jedhanii bakka taaziyaatti, bakka garagaraatti maqaa na balleessanii, ummaan koo har'a immoo duutee jirti, isin immoo jezaa keessan argadha. Maal jedhani, guruppii sana keessatti ijoollee Jimmaatii, ijoollee keenya na beekanii, anni nafu taaziyaan jiraannaan of hin qusadhu. Achi keessatti waa dubbachuun barbaade, bakka waan keessa koo jiru inni achi keessatti ni kijibdii, ummaan isiin dhukkubsannee naan jettanii dirqamaan gargaarraa jedhani fa'a. Rabbiin ulaa keessan hin rukutin. Kan deesse fa'aa jira as keessa, kan dhalte fa'aa jira, kan ummaa qabdu jira. Ani jechuudha isiniin yoomillee afootu isiniin hin jedhu, yoomillee isinitti hin gubata. Gizeen isin argullee na guba, warreen akkas jettanii isin hin beekaa jechuudha. እና iddiriin biraa immoo wallaahii obboleettii Mubaarak faa, Jamiilaa faa, akka Hayaat faa, ijoolleen baay'een guruppii uumanii na gargaaranii ummaa tiyyallee naa wallaansifsanii gaafa taaziyaallee na cinaa dhaabbatanii galatooma. እና wannin isin kadhadhu, duuti mana eenyutu ni galti, mana eenyutu ni galti. Ani ummaa tiyyan dhabe, ashangulliitii miti kan hin dhabe. Kan harmee tiyya baatii 9 baattee na guddiste, kan anaa jettee rakkatte jechuudha. Seenaa keenya yoon isinitti hime, seenaan keenya yoomiyyuu hin dhumu. Ani jechuudha Mubaarak Musammaatii jedheetiin of liqimsuu jira. Boo'uu yoon barbaade ni liqimsa isaaf jedhee. Maaliif seetan? Inni anaaf jedhee anaaf rakkateeti ana cinaa dhaabbachuu jira. Inni anaaf jedheeti na cinaa dhaabbatee akka eenyutu karaa irratti nan ganne. Ana jajjabeessuudhaaf jaartiin isaallee, namoonni biraallee na jajjabeessuu jiran. Atu isaan na jajjabeessanu maal jedheetiin boohaa, maaliif hin boohaa, maaltu natti hanqatee jedhee dhiise, liqimseetiin dhiise. Maraadhu, maraadhu naan jedha, fiigi, fiigi naan jedha, makiinaa jala deebii of darbi naan jedha nafsiyyaan koo. Garuu immoo Mubaarak Musammaa anaaf jedhee kaleessa isa jibbaa ture. Atuun saahiba gaarii qabaadhu, Mubaarak Musammaa na cinaa dhaabbatee ana na cinaa dhaabbatee jira. Maaliifin isa gaddisiisa? Mubaarak Musammaa har'allee ta'u kana caala rakkinni kana caalaa dhufe nan gatu. Gabbaasee nan gatu Mubaarak Musammaa jechuudha. Waa'ee isaa dubbadhee illee hin fixu. Eenyunuu kan akkas naa godhu hin jiru. Eenyunuu jechuudha. እና wanni dhaamsan isinii dhaamu, obboleessi tiyya gaafa inni ummaa tiyya dhaga'ee booddeen isin dhaggeessisa. Sagalee ummaa tiyyaallee isin dhaggeessisa. Maaliif hadha telefoona cufadhee hanga sammuun kiyya naasirraa'utti eenyu wajjin dubbachuun barbaadu, of barbaaduu qaba. Waan ummaan tiyya naan jette hunda balleessuun qaba. As keessa taa'ee dhaggeeffadheen gubadhu, WhatsAppii isii gubeetiin fixa. Isii dhaggeeffadhee gubachuun barbaadu jechuudha. እና duraan dursee ilaalaa, haadha akkamii akkan qabu, haadha akkamii, haadha anaa rakkatu, anaa cabu, anaa du'u. Harmeen koo na jalaa gubattee bar gaaf takkallee siraataan namni isii gurra, namni isii habiibti hoodhu jedhu atuu hin jiraatiin na jalaa duute, kanan na guba. Eebba isiin na eebbiste laala. አላህ ወኪል ይሁንልሽ። ትንሽ ሰርተሽ ብዙ ማግኘት እናቴ፣ ነጭ መብላት፣ ነጭ ላይ መተኛት፣ ያሰብሽው ሁሉ ይሳካልሽ። ጤና ትዳር የምታርፊበትን አላህ ይስጥሽ። አላህ ጨምሮ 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 ይስጥሽ። ወላሂ ወጥተሽ መደሰት፣ ተኝተሽ መደሰት፣ ሌላ ህልም ማየት ኢንሻአላህ። አሚን። የእናንተን ጤንነት፣ የእናንተን ድምፅ፣ የአንቺን ድምፅ በቀን ሁለት ሶስቴ መስማት ነው ፈልግ እንጂ ብር እኔ እንደ ሌላ እናት ታመም ብር አምጪ፣ ብር አጣው፣ ብር ላኪ አላስጨንቅም። የሰውን ሳይ በጣም ያስጠላኛል። እንዱቱ ያንቺ ዜጠን ጤና፣ ያንቺ መደሰት፣ ያንቺ መኖር ነው ፈልገው። ብሬም ወርቄም እህቶቼ ኢቴም ነሽ፣ ልጄም ነሽ። ማሙሼ ልጄም ነው፣ ወንድሜም ነው። ያለ እናንተ ምን አለኝ? ኑሪልኝ፣ እድሜሽ ረጅም ይሁን። ምቀኛውን ሸረኛውን ከስሽ ያዝ። የሚሆንልሽ ወደ አንቺ፣ የማይሆንልሽ ወደዛ ይግባ። Dhageessanii miti? ማሙሼ ልጄም ነው ወንድሜም ያለ እናንተ ምን አለ? ምንም ኑሪ ምንም ልኝ እድሜሽ ረጅም ነው። ምንም ምንም የለኝም። ምቀኛውን ሸረኛውን ከስፍሽ ያዝ። ምንም የለኝም። የሚሆንልሽ ወደ አንቺ የማይሆንልሽ ወደዛ ይግባ። ዋሌኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። እማዬ እኮ እንዴት ነሽ? ደህና ነሽ? እሺ እሺ፣ አንቺ ጤና ሁኚልኝ፣ እሱ ችግር የለውም። እማ እኮ አንቺ ጤና ሁኚ፣ አላህ ከአንቺ ጋር አላህ ይርዳ። Dhageessanii ummaan tiyya anaaf akkana turte. Anaaf akkana turte. Isin ati warqii kooti jette. Ati daama kooti. Sin jaalladhaa naan jette. Akkas naa dhaabdee duute. Rabbiin tidaarii gaarii siif haa kennu. Amiin. Sillee jannatal firdoosiin keessatti haa qananiisu. An kana hidhadheetiin jira. Obboleessa koo immoo sin dhageessisu miskiincha Rabbi keessa isaatti gubata. Keessa isaatti boba'a. Hin dubbatu. Hin haasa'u. Akkamiin jedhu. Dhaloota isaa keessatti maammusheen siin jaalladha naan jedhee hin beeku. Siin jaalladha naan jedhi yoon jedhe hin jedhuu jedha dur. Amma dhaggeeffadhaa. Hello ፈቲያ፣ እኔ ሰምቻለሁ። አለውያ ሞታለች፣ አለውያ ሞታለች። ፈቲያ አንቺ ከአንቺ ጋር አላህ ይሁንልን። እኔ ወድሻለሁ ፈቲያ። እሺ አንቺ ደህና ሁኚልኝ። Hello ፈቲያ፣ አንቺ ምንም እንዳታስቢ እሺ። አላህ ከአንቺ ጋር ይሁን። አንቺ ጻፊልኝ፣ እዚህ ትጽፊልኛለሽ። አንቺ የት ነው ያለሽው? አንቺ ሱዳን ነው ያለሽው አይደል? አንቺ ያን እኔ ብር እልክልሻለሁ። እሺ አንቺ ብር ከፈለግሽ እኔም ብር እልክልሻለሁ። እሺ ፈቲያ፣ እኔ አንተን ነው የምፈልገው። Account ላኪልኝ፣ እኔ ብር እጽፍልሻለሁ። እሺ ፈቲያ፣ አንቺ ምንም እንዳታስቢ፣ እኔ በጣም ደህና ነኝ። አላህ ካለውያ ጋር ይሁን። አንቺ ምንም እንዳታስቢ። አዎ ፈቲያ፣ እኔ ዱዓ አርግላታለሁ። አንቺም ዱዓ አርጊላት። አንቺ በጣም ደህና ሁኚ። እኔ ምንም እንዳታስቢ አንቺ እሺ። እኔ በጣም ደህና ነኝ። እኔ በጣም ደህና ነኝ። እኔም እወድሻለሁ። እሺ ፈቲያ፣ አንቺ ደህና ሁኚልኝ። ምንም እንዳታስቢ አንቺ ምንም እንዳታስቢ። Akkanatti sabrii qabaatee ati nagaa naaf ta'i siin jaalladha isiidhaaf illee du'aayin godhaa jedheenna obboleessa koo kana akka qaldiitti hin laalu. Obboleessi koo anaaf ilmoo kooti. Wannan isin jedheef qaba. Maamaan koo fira qabdii, namoota baay'ee qabdii. Ummaan koo dur naggaadeedha. Harar keessa nagaddii, ejansii keessa biyya alaa nama ergitii gaawwiidhaan boodarra gawaxxii dalagdee qabamtee nu jalaa hidhamtee jechuudha. Gizee isiin hidhamtu bakka gizee sana maallaqa barbaachisee ture namni maallaqa kennu ni dhabame. Yaa'u namni maallaqa kennu dhabamee jennaan hidhamtee nu jalaa achiin hidhamtee mas'uuliyaan narra ta'ee Addis Ababa Finfinneetti hidhamtee nuti Jimmaa jiraannaa gizee galloo obboleettiin ishee ilaa irraa nama natti hin fakkaattu nu ari'attee mana keessaa nu ari'attee abbaan qabnu abbaan keenya du'ee ture gizee abbaan keenya du'ee waggaa 2 akkas natti fakkaata. Mana keessaa nu ari'attee ijoollee qabdi ilmoo qabdi garuu nu ari'attee anallee billaadhaan waraanuu kaatee nu ari'attee namni safaraa namni gandaa ollaan ofitti nu qabee adaadaa nu jaallattu tokko jirti isiin illee ofitti nu qabdee jaarsisii nama qara'ee nama kitaaba bee nama qara'ee bakka nama waa hunda beeku ilmoo kiyyarraa yoon du'e akkanuma narraa darbatani kiyyas jedhee ofitti nu qabee akkasitti ani obboleessa kiyya ilmoo kiyya guddifadhee jechuudha. Dhakaa yoo beektanii dhakaa baareellaa baadhee dhakaa baadhee guyyaatti birrii 20f birrii 15tu namaa kaffalama. Isa baadheetiin obboleessa koo atuun barsiifadhu nin dadhabee isa biyyiidha kulaalitiin na dhukkubee jennaan dadhabee akkasumatti gizee galgala gallu mana caccabaa wayii jira achi keessattis ni bulla baddaa keessas ni bulla mana namaas ni bulla mana namaa dhaloota keenya keessa amma guddadheetiin mana namaa jaalladhe malee mana namaa hin fedhuun ture. Inna mana namaa keessatti bullaa mana caccabaa keessatti akaayii nyaannee iidni gizee dhufu duraan uffata nu bitamaa namni uffata nu bitu hin jiru anqansiraa sana dalagee obboleessa kooti bitee waa bibbitee gammachiisee akkasatuun jedhu anis nin dadhabee adaadaa qabdi obbolee adaadaa qabdi isiin kan abbaa ishii obboleettiidha nama gaariidha ilmaa isiillee nama gaariidha isaan ofitti isin qabnaa kottaa jedhanii nu kadhatanii nu hin dinne. Akkasitti ka'ee ani Suudaanii deemee amaanaa adaadaa ishiitti amaanaa kenneeti Suudaanii deemee adaadaan ishii akka malee obboleessa kiyya naa dheegdee gizeen an Suudaanii dhaqu ummaan tiyya waan hin dhaqutti hin fakkaanne ana dhabuun barbaaddu maamaan koo. Maamaan koo baay'ee na jaallatti turte baay'ee tokko na jaallatti. እና akkasitti maamaan bakka hidhaadhaa baatee an Suudaanii dhaqee akkasumatti namoota tam qabaa Suudaan keessaa ijoolleen na jaallatanii bakka deemetti namni na jaallata. Akkasitti hatuu jennu ka'ee angaaf takka na dhukkubee akka sheexana wayiin na qabee natti qaraamee sababa sanaaf amma namni maraatuu naan jedhaa jechuudha. Asitti illee natti qaraamee jira biyya kanatti maaliif eenyutu sheexana qaba sheexana natti qaraamee jira jechuudha. Ammataan kiyya na dhukkubee atuun ta'in bakka yaani sheexanan natti galee biyya kanattuu natti qaraasisamee jira. Maraadhee atuun ta'in bakka sheexanan nama haasofsiisu ni jira. Malee ani maraattuu miti. Na akkasitti maamaan koo hidhaadhaa gizee baatu anaa gubatu, anaa cabu, anaa rakkatu, anaa beela'u maamaan koo mana hidhaatti cabdee mana hidhaatti dhukkubsattee na jalaa. Akkuma isin beektanitti sagalee isii kana dhageessanii sagalee biraas hin dhageessisee ni maraattanii. Anu sammuun kiyya darbuun jira. Anu dubbachuu wallaalaa jira. Innaa barumsa isinii himaa jedheeti malee sooshaal miidiyaa irra kana booda wanni isin bira na fidee isin maraattuu naan jettan, isin hattuu naan jettan, isin buttuu naan jettani haadha tiyyaaf ittiin gaabbu kana. Garuu gara fuulduraatiif akkan isin bira dhufee hin boonye waadaan isinii gala jechuudha. Yoomiyyuu ta'u jechuudha. Hattaa rakkadhee jedhe of hin balleessa malee lammata ilmaan namaa bira hin fuula kiyyan dhaabu rabbiin fuuldura malee jechuudha. Waan ummaan tiyya naa haftu seetiin isin kadhadhe. Waan ummaan tiyya lubbuudhaan naa jiraattu seetiin isin fuuldura dhaabbadhe. Rabbiin fuuldurallee dhaabbadhe isin fuuldura dhaabbadhe. Garuu rabbiin kan koo caala ture. Maaliif fuula namaa dhaabbattee anuma qofa biran dhaabbattu jedhee maamaa tiyya na jalaa fudhatee waa na barsiisuudha jedhee. Innaa an kana hin dandeenye hin danda'us jechuudha. Innaa baay'een isin jaalladha. Kunooti mee aggootii kiyyan naa bilbilaa jira. Karaa abbaatiin. Aloo. Cufee jira. Na wallaahi wabillaahi ani dhaloota koo keessaa takkaa waan akkanaa argee hin beeku. Hello. Hello, ወይዬ ወይዬ ላ ኧረ አልተኛውም አልተኛውም። አዎ ምንም አልልም። ደህና ነኝ። እሺ አጎቴ ደህና ነህ? ወይዬ ብቻዬን። ሄደች እኮ። አይዞሽ አይዞሽ፣ ያሉት ወንድሞችሽ ይበቃሉ። ሰው የማይሞት የለም። አታልቅሽ፣ አይዞሽ አይዞሽ፣ እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ይሁን። አሚን አሚን፣ አጎቴ አሚን። የእውነት ነው እያከዳችኝ አጎቴ፣ እያየኋት ለዛ ብዬ ተቃጥዬ። እኛም አልሰማንም እባክሽ፣ እኛም አልሰማንም። አሁን ሰዓት ትናንትና ነው ተትናንት ነው የሰማሁት። አዎ፣ እሷ ደግሞ ባለፈው ታማ ራሱ እየጠየቀችክ ነበረ። አጎቴ እየጠየቀችክ ነበረ። ታማ ራሱ እኔ እኮ እማዬ እንዲህ አትበይ ስላት አንቺ እኮ ጥሩ አጎት አለሽ ይጠይቅሻል፣ ሂጂ ጠይቂው አለችኝ አጎቴ። አይዞሽ አይዞሽ አይዞሽ፣ እግዚአብሔር አለ። እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ይሁን። አይዞሽ አትዘኚ፣ አይዞሽ፣ ሰው የማይሞት የለም። እነሱ የሞቱት ሞተዋል። አይዞሽ አይዞሽ ፈቲያ፣ አይዞሽ አይዞሽ፣ ከአንቺ ጋር ይሁን። እና argitaniiti, abbaa kiyyaaf obboleessaa nama gaarii ani jaallatti, hedduu jaallatti eessuma kiyya kana. አጠቃላይ fira abbaa kiyyaa nin fedha, nin du'aaf. Nama sammuu qabani, na barbaadani, na beekani. እና akkasitti maalirratti isinii dhaabee waa'ee mana hidhaa baqqaachumaan ummaan tiyya cabdee baatee anaa cabuu anaa dhukkubsatu erga gaafa sanaati fayyaa hin arganne, kaalis fayyaa isitti hin deebine, fayyaa hin taane. Akkasumatti atuu rooraatu sobdee dhukkuba si keessatti qabattee hanga har'aa jiraattee obsitee nuuf jiraattee har'a nu digattee deemtee jechuudha. እና alhamdulillah, an rabbitti hin mufadhu, rabbii wajjin hin wallalu. Waan hedduu dabarsinee aniif obboleessi koo isaaf jedhee maayyimii ta'e, isaaf jedhee maayyim naan jedhu ijoolleen na beekan, ijoolleen ጓደኞtii koo. Barreessuu baree malee duraan hin dubbisuu hin barreessuu jechuudha. እና rabbiin jechuudha jannatal firdoosiin keessatti lammanuu nuuf haa qananiisu, haadha koof abbaa koo. Wanni sun hundi darbee inni biyya Xaaliyaan deemee an biyya Gibxii dhufee achiin ummaa kiyya gargaarradhee ummaa tiyya wallaansifadhaa baatii baatiitti akka namaatti dhaqee uffata qaaliidhaan hin bitadhu. Yoon dalagaa dhabe, dalagaan immoo irra caala naan ta'u, yoo naan ta'e mana jiraadhe rakkadheen du'a malee inuman dhaqee eessaayyuu liqeeffadhees ta'u hatees ta'u nin erga ummaa tiyya baatiitti nafuuf bakka inuma nafuuf. እና saahiba lama qabaasanii jedhee jira. Kan na gaabbisiisee tokko kiristaanaa tokko musliimaa. Dhaamsi isiin naa dhaamtee maal taayyee ummaa tiyya jedhee isii dhaggeeffadhee jiraadhe. Saahibban kiyyaan maal jette, dhukkubsattee meerra isaanii maaliif naan bilbillee jette, nan ummaa tiyyaan jedhee akkasiin bilbillee jedhee, maali maal si godhani, atoo ni jaallatta isaan malee waan qabdu, anillee ni jaalladha. Ijoollee san dhufanii imimmaan kiyya naqne, duraan wallaliisa turre bakka ummaa isiillee rabbiin hambisu jedhanii sa'a kanatti ummaa tiyya na dhaggeeffadhu, namni wal ajjeesellee walitti araarama, narraa fagaatanii ammaallaqa isaanii fedhu, jaalala isaanii malee ni beektaa jennaan, kalaas jette, ati duraan waan akkanaa hin beektu, namatti qiima qabachuu hamma deeminaan jette, telefoona laaquu hin danda'u, saayibban keetiin naafa bilbilanuu, isiinis maqaa isaaniin dha'u, isheenis naafa bilbiltuu naa jette, abadan hin godhu jedheetiin, hin godhu ummatiyyaan jedheen, maqaan kakadheetiin jira, hin godhuun jedheen. Inni akkasitti ummatiyyaan natti waa'ee jedhee saayibban tiyya dhaqee kadhadhee ittiin araaramee jiraadhee. Jechasii kana qofan na gubee ummatiyyaa. Hedduu jaallatti, hedduu kabajjiin ijoollee kana. Isiin tokko isiin kiristaanaa dur ni beekti, haadha tiyyaaf ni beekan akkan hibbadhu. Yoon dhabee mana taa'ee naa liqeessitee yeroon sa'a barbaadettiin kafalaaf dalagee, ummaan tiyya yoo rakkattee jette isiirraa fuudheetin ergaa. Booda kanammoo na jibban. Namni wal ajjeesinillee walitti araarama. Na ummaan tiyya adaraa dhaqii naaf bilbilanii jette, garuu akka isaan hin bilbilleen godheen, lammata ummaa tiyyatti akkan bilbilleen jedheen. Block godhaan jedheen, saayibtittii tiyyaan block godhiiniin jedheen. Garuu hadha kanan na qocca'e, atuun ummaa tiyyaan hayyee jedhee jecha isiin innaa du'uuf qabdi. Natti fidi saayibban kee, itti himi akkanatti bilbilanu itti maaliif jennaan, waan inni itti himu qabaa, akka isin wal jaallattanuun godhaa. Isaan si jaallatan, atilleen fatuu koo lubbuu kee kennitaaf yoo maaliif akkas ta'a? Namni isin araarsu hin jiru, deeminaafa bilbilanu, an telefoona laaquu hin danda'u naan jette. Innaa hedduun jaalladha, boris hadhas isinin jaalladha, yoomillee isinin jibbu. Waan siyaasaa hibbatti kan garaa koo beeku isin lamman qofa, isin lamman qofa. Haadha koollee kan beeku waan hin haadha kootii ta'u. Yoomillee isin hin jibbu. Isin na jibbitanus, narraa fagaattanus, isin hin jibbu yoomillee ta'u. Ilmi namaa maallaqaa miti, wal barbaannan afoonaan illaa saahiba jedhee asirraa isin arrabseetiin jira. Afoonaan illaa naa jedha. Nin aare, na cinaa dhaabbachuu diddan. Maallaqaan atoo hin ta'in yaadaan na cinaa dhaabbachuu diddan. Nin gubadhe, qobaan ta'e. Isin malee kan na fahamu hin jiru. Ana aarsuudha jettanii waan hedduu gootanii, story keewwattanii nama biraa fiddanii, ani garuu akkasii miti. Ummaan tiyya sababa keessaniin nin dideen, isittiin fidu jedheen jecha kana qofa dideen. Innaa Rabbiin isiillee jannata keessa naaf qananiisu isiniif Rabbiif Rasuulii jedha. Akka mudaraanii keessanitti amootu naa jedha. Amma na keessan hin dhufu, wallaahi isin hin rakkisu, garuu onnee keessan irra amootu naa jedha. Isin lammanu Rabbiif Rasuulii jedha, akiraaf duuniyaattiin isin gaafadha. Ummaan tiyya sababa keessanii jecha isii dhaga'uu dide. Isin jaallatti ummaan tiyyallee, amma isin hin jaallatin. Hedduun isinitti miidhameen, onneen kiyya na cabde. Ani garuu kana du'aa naa godhaa yaa ilmaan Oromoo. Kanaa jireenyi kiyyaa kana ture. Hadhammoo Mubaarak Musammaa, Rabbiin danda'aadha. Bakka barbaadeen haa ga'u, an Mubaarak Musammaa ilaalee boo'uu barbaadeen of qaba. Iyyuu barbaadeen of qaba. Maaliif? Namni kun anaa jedhee rakkachuu jira. Namni kun anaa jedhee roora'uu jira. Mubaarak Musammaa jaartiin isaallee, saahibban isiillee anaa jedhanii anaa rakkatanii anaa dhiphatan. Kan biraallee ni jirti mana keessa. Anaa jedhanii dadhaban. Anaa jedhanii keessummaa keessummisiisan. Anaa jedhanii rafiitii dhaban. Maaliif? Akkan an sammuu kiyya hiphanneef. Mubaarak Musammaa bahuu barbaaddaa, koottu, maal barbaadda naan jedha. Ati kootii, ati obboleettii kooti, yoomillee sin dagadhu, yoomillee sin jibbu jedhee na cinaa dhaabbataa jechuudha. Innaa kana ilmaan Oromoo, wanni isin kadhadhu, gabbaatanii hin kadhatina. Hin kadhatina. Yoo kadhattanis seeraan kadhadha, akka kiyyaa hin boo'ina. Maraattuu jedhamtanii, ani alhamdulillahi rabbil alamin ittiin gaabbu. Haadha tiyya silaa hambisuu barbaadeetiin isinitti dhufee isin kadhadhee isin cinqee, dhiifama naa godhaa, foonaan illaahi naa jedhaa. An kana booda boohuu miti, waan na argitan illee natti hin fakkaatu. Nama gizee kayrii dalagatee gizee yatiima guddisu, Rabbiin gizee akkanaa nama na argu sin haa godhu siniin jedhaa. Walitti hin jabaatina, walitti hin roora'ina. Ilma namaati gizee gabbahee boo'u soba hin jedhina. Keessattuu ijoolleen soba naan jettee turtee argitanii, mana keessan hin rukutu, mana keessan ni rukutaa jechuudha. Annaa aan keessi koo na cinca'ee jira. Bakka maraadhu maraadhu naan jedha, deemii makiinaa jala of buusi naan jedha, badi mana Mubaarakii ka'ii, maal hojjetta? Nabsiyyaan koo waa hedduu na ajajji. Deemi haadha kee bira, maal gootaa naan jedha nabsiyyaan koo. Deemiin jedha, achi kee ha'uuzu billahi shayxaanir rajiim, obboleessa kiyya isatti gatee, laa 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 jedheetiin of qaba. Na Rabbiin na haa jabeessu, du'aayi naa godha, ammallee du'aayiidha na cinaa dhaabbadha. Ni sodaadha, ummaan tiyya na raffisuu diddee jirti. Ni dhufti. Fatuu koo, obboleessa kee amaanaa, obboleessa kee amaanaa, maammushee amaanaa, atuun isin na bira dhuftanii natti tola, garuu dhufuu keessan hin barbaadu. እና kana caalaa waa tokko hin barbaadu. An nama tokkotti illee mufachuu hin barbaadu, nama tokkotti illee dubbachuu hin barbaadu, namaan wallalus hin barbaadu. Maaliif ni darbiti barri, hin darbine hin jiru, ni kuufamaa ni ka'amaa. Kanaaf du'aa hin kadhaa, bas du'aa hin na barbaachisaadha. እሺ እማቆ፣ እሺ፣ ለምን አላደርግልሽም? ለአንቺ ካላደረጉ ለማን ነው የሚያደርገው? እንዴት ነሽ? ደህና ነሽ አይደለም? Bismillah, kan irratti argattee irratti gammaddee bicuu hojjettee guddaa argattuu siif haa taasisu. Garaa jaraa, afaan jaraa, afaan kan kee, afaan jaraa tokko haa taasisu. Jaalallee jaraa siif haa kennu. Hojiin isa akka feestaalii qallaalee akka bishaan irraan gadi siif haa fiigu siin jedha. Lamaan siin kadhanne haadha koo. እና akkasii jechuudha. Amiin, inshaallah. Nama jiraatee zakaa kennee, zikrii kennee, nama du'aayii godhee, nama jaarsa bareedaa argatee, akka isiin haa ta'u, akka abbaan haa ta'u, anaaf obboleessa koo jaallatu naa kennee, kan imaana qabu sigaa jedhee, kan imaanaaf sabrii qabu naa kennee, ummaa tiyya yaadadhee, ummaan tiyya immoo heeruma kiyya kana itti gammaddee achuma bakka jirtutti naaf haa taasisu. Rabbiin jannatal firdoosii naa waffaqu. Kan du'e hunda raamata nuuf haa godhu. Ummaan teessan hin du'in, ummaan eenyutu hin du'in, abbaan eenyutu hin du'in, kan eenyutu hin dhukkubsatiin, eenyutu hin cabin, eenyutu hin kafin. Ni rukutammoo mana warreen mana teessanii atuu na beektanii dhuftanii rabbiin si haa sabarsiisu kan hin jenne ni rukuta gaaf tokko. Kan teessanii natti qoosaa jirtan jechuudha, ni rukuta. Rabbiin isinin jalaan rukutiin, insha Allahu biiznillahu. Wani isinin jedhu hin jiru, an hin jiru, hin jiru, hin jiru, hin jiru. Nama aangaraa koo hidhadheetiin jira bakka. Maaliif mas'uuliyaan narra jira. Rabbiin imaanaaf sabrii naaf haa kennu, jajjabina isaa naaf haa kennu. Hin boo'u, ilaala, dhiiseetiin jira, dhiiseetiin jira. Imimmaan illee isiidhaaf gaarii miti. Naaf haa jiraattu, jannata keessa naaf haa qananiitu. Isinillee milkaa'aa, warri na cinaa dhaabbattanii galatoomaa. Ijoolleen keessattuu ijoolleen Jimmaas, ijoolleen Harargee, ijoolleen Arsii hundi, kutaa hundii jechuudha, galatoomaa. Isinin jaalladha, isinin kabaja. Bakka jirtanitti nageenyi keessan naaf haa taa'u. Ijoolleen saahibban keenyarree hundi keessan nagaa naaf ta'an isinin jedha. Kanumaa seenaan keenya kanumaa. Insha Allahu kara fuulduraatii immoo aniif obboleessi keenya seenaa sana hunda dhiisnee, kan seenaa sana hunda dhiisnee, yatiima guddisnee, mana yatiimaa bannee, kan yatiima gargaarru, kan dhukkubsataa bira dhaabbannu, kan dhukkubsataa wallaansisu, kan mana dhabe mana ijaaru nu haa godhu obboleessaaf ana jechuudha. Isinillee bakka jirtanitti ummaatiyyaaf du'aa naa godhaa, nan dagatina. Isinin jaalladha, isinin kabaja jechuudha. Yoomillee maqfiraa kadhadhaa fi nama fuuldura baatanii hin waywaatinaa. Ilaa, ummaatiyyan ni dallataa jechuudha. Sagalee isii akka jirtuun diileetiin godhaa. Bas, kuno dhumeeraa jechuudha. Waa'een ummaatiyyaa dhumattee jirti. Faayiliin sii cufamtee asirraa rabbiin si gaha jedhee cufee, faayiliin sii cufamee jira. Insha Allah du'aa naa godhaa. Yaa'u na gubadhus, lapheen koo gubatus, kalas rabbiin sabriif imaanii si haa naquu naan jedha. Sheexanallee na duraa haa fuudhu, waan na waswaasu na duraa haa fuudhu. Aamiin yaa rabbal alamiin isiniin jedha. Galatoomaa.